Gartaniimi wayin sobee gantuudha abdiin gantuudha yooni nan jedhu hedduun keessan nan amanne jechuudha na arrabsaa turtan jechuudha. Ani namni dachaa si nyaachisellee isuma oo dhugaa feetan. Bahar nama jaalatu rabbiin darara fatanaadha. Rabbiin fatanaa tana keessa rabbi si baasa. Homaa takka hin sodaatini hin shakkini ni baata jabaadhuun sin jedhu. An du'a keessaan deebi'ee bara. Ilmaan tiyya keessaa bara nama raachanii ala baasanii nagatanii akkan feestaala guuree ilaala halaala dhaabatanii natti kolfuudhaaf turanii bara. Dachaasi kiyya. Siifi Zeenab aarsaa naa kaffaltan ani deebisuu hin danda'u. Ilaa wareegama lubbuu tiyyatti nin kennaan isiniif. Waan feeta yoo naan jettanis yoo na amanuu baattanis kunooti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan ilmaan Oromoo qaqqaalii fi gaggaarii ilmaan Booranaa fi Barreentoo ka Islaamaa fi Kiristaanallee bakka naa jiraattan nageenyi kiyya bakka isin jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jedha. Waan hedduu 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 na rifachiisee qalbii na cabsetu jira waan ta'eef sunis maali yoo ka jettan taate bahaar bahaar jechuun dhuguma bahaara nama lafa dachiidha nama nama hin tuqne nama miskiina fi tujjaara illee waluma keessatti ilaaluudha nama nama hin tuffanne mucaa sana akkas gochuun kun kana durallee akka inni of wallaalee maraatee maatii isaa keessaa bahu godhanii akka malee rakkisaa turanii har'a immoo sadarkaa kanaan ga'an. Waan takkittiin isin dhaamu deema. Isin warri akkana wal gootan yaa Oromoo maali namni bultii ofii qabatee jiraachuu hin danda'u? Maaliif haasida namatti taatan? Maal taatan? Ofillee faarsuu fi miti amma dubbiin tiyyaa fi ta'isaa tun xiqqoo wal fakkaatti. Maaliif anillee akkuma isin jedhe maatii kee keessaa nama raachanii na facaasanii akkan of wallaalee shaararra deemu na gochuudhaaf turan. Rabbi galanni isaa ga'u galata rabbiitii fi dachaas sababa mucaa dachaasanii rabbiin na deebise. Kayya kana isinitti himuu osoo hin taane dhimmi bahar kun baay'ee garaa nama nyaata waan ta'eef isin warri bahar hin qabdan suni bahariin akkas gootan suni boodammoo waan isin eeggatu quban qabdan isin. Waan isin waan isin eeggatu quban qabdan isin. Haa ta'u yoo hatattaman bahariin gadhiisuu baattan waan kana isin quuname jedhee illee isin dhaadadhu isinitti honnaan jedhu gadhiisaa mucaa san gadhiisaa. Nagaan haa jiraatu maatii ofii keessa haa jiraatu mucaa san gadhiisaa isiniin jedha. Bahar nama jaalatu rabbiin darara fatanaadha. Rabbiin fatanaa tana keessa rabbi si baasa. Homaa takka hin sodaatini hin shakkini ni baata jabaadhuun sin jedhu. Gamanumaan gara dhimma kiyyatti dabra. Kanaaf hordoftoota keenya dhugaa ani ofillee faarsuu fi miti wanti jechuufillee miti yookaan immootu anana gaariif gochuu kootillee miti keessa kiyyan isinitti himaa hordoftoota kiyya dhugaa rabbii ani xiqqaanis guddaanis qabaatanis dhabaanis hundi isaa tokko dhugaatti ija tokkoon ilaala nama tokko garagara facaasuun beeku garaa kiyya osoo kiyya kana osoo namaa kenne wallaahi of faarsoo osoo hin taane garaa kiyya kana osoo namaa kenne yoona silaa ilmaan Oromoo eessa geenya dhugaa rabbitti bal'isee yaaduu namni bal'isee yoo achi bal'isee yoo yaade rakkoon takka namarra hin ga'u ture garuu har'a mee ilaala ani namaaf nin oola hin oola hin oola namni garuu waa takka naan godhu an ammas ilma namarraa jazaa argachuu ilma namarraa jazaa naa kaffalaa jechuufii miti ilmi namaa waa takka naan godhu an ammallee bakka ta'e ijjennoo kiyyarraa hin deebi'u dhugaa dubbachuurraayis hin deebi'u kanaaf abdii ilaalame kaleena hojii nyaatee dhugee maammee dhabamniin dhabamsiisa manaamin jedhee akkasitti fandaatumu kijibu edaa Waan waliin kaatan waliin kaataniiti karama salphaan jechumaan kalee jedhe saniif jechumaan sin shakkee maa bilbila cufattee jechumaan an jedhe saniif ka'ee maammetti makame ara narra duulan jechuudha. Naa dhagaa hordoftoota kiyya yooni waan tokko ta'e yooni waan tokko ta'u ta'e namni biraa takka diina biraa hin qabu ijoollee lamaan tana malee. Diina tokko hin qabu waan tokko ta'e jechuudha. Na dhagaa dhugaan isinitti himaa jira. Ani naman tokko ammas sodaa isaaniitii miti. Bakka fedhe illee yoo kanatti dhufan taate ani isaan hin sodaadhu. Waan fedhanis yoo kanan naa godhan taate an of duuba hin deebu. Ibsaan ibsaadha. Garaagarummaa hin qabu. Gamaa gamanas akka bishaan wanta olii gadi hin jijjigu an. Tamaam gadhee garaa qofa hiriyaa fafe hiriyaa nama salphiftu hiriyaa akkanaa tan kana wajji jiraannee kana wajji nyaannee dhuyna. Mee isin maal jettan? Ani yoon hin dogoggora qabaadhe dogoggora kana ibsaa waan akkanaa qabda naan jedha. Isin amanuu haa dadhabu. Mee isinirraa isin dhaga'uu haa dadhabu waan. Gartanii mi? Wayin sobee? Gantuudha abdiin gantuudha yoon hin jedhu hedduun keessan nan amanne jechuudha na arrabsaa turtan jechuudha. Ani namni dachaa isin nyaachise illee isuma oo dhugaa feetan. Itti cabse yoo feetan taate ittiin cabsee isinitti hima dhugaan isinitti hima. Namni dachaa isin kun agarratti dhukkubee ciisu jiru sababa abdiiti. Hooy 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 godhee akka nama naa yaaduu godheeti mucaa nyaachise. Dhuga amane ijoollee sana amane jala kaaye. Ijoollee sana wanni amanee an jala kaayeef itti ergeef ni amana jedheetan akka kiyyan se'en nama. Maaliif tana shufuroo edaa isiin maallaqa irraa naftu gara irraa naftu natti garagaltee maammee akkasin na nyaachiftee dhabde. Baga jaartii tiyya taate Zeenab galatan si galchuu deema dhugaatti. Ati haadha ilmaan tiyyaa qaaliidha. Duraan illee dogoggoran sirra dalage hagas hin jechuu kiyya. Edaa ati anaaf jecha aarsaa guddaa san kafalte dhugaa rabbi. Anaaf jecha arraba san hunda jecha san hunda dandeesse rakkoo san hunda nagarte ilmaan tiyya wajjin hangaan akkas ta'e jechuudha. Du'a keessaan deebi'ee baran an du'a keessaan deebi'ee bara ilmaan tiyya keessaa bara nama raachanii ala baasanii nagatanii akkan feestaala guuree ilaala halaala dhaabatanii natti kolfuudhaaf turanii bara. Galata rabbiitii fi dachaas umrii dheeraa naa jiran. Bakka kamittuu yoomiyyuu yoomiyyuu onneen tiyya siif banaadha dachaas kiyya. Siifi Zeenab aarsaa naa kaffaltan ani deebisuu hin danda'u. Ilaa wareegama lubbuu tiyyatti nin kennaan isiniif. Waan feeta yoo naan jettanis yoo na amanuu baattanis kunooti. Dhaamsan isinii dhaamu. Oromoo anarraa waa bara. Nama amanuun nama ofitti dhiyeessuun nama nyaachisanii obaasuun seenaa ebaluu kiyya koottaa nyaadhaa dhuga kolfaa taphadhaa kiishni kiyya kiisa keessani jechuun akhirri akka kiyya kana isin gooti. Kanaafuu anarraa waa bara. An amma booda of argeen jira. Bagan tuttuqee abdiin bagan tuttuqee dhugaa isaa argeen jira jechuudha. Abdii baga tuttuqe si shakkee bagiin jedhe sani qaamumaan na hime dhugaatti. Si shakkee bakiin jedheen suni lafatti miti. Har'a ana maqaa balleessuudhaaf ana ibsaan nama akkanaati ibsaan nama gantuudha na kaade jedhee nama maqaa na balleessuudhaaf ka'ee nama silaa isa lubbuu isa baasu fuudhee harka itti kenne deemi miila liqeeffamti. Anarraa waa takka buusuu hin dandeessu. Waa takka narraa hin buuftan. Hin turra malee ni urraa jettee bombiin jedhan. Hin turra malee Mahammad eessumanuu ta'e eessanuu harka kiyya seenuun ooltu gaafa san immootu dhaammadhu. Inumaa nama fakkaatee suufa naa diratee walii galtee kun ta'e mootummaa kuffisuu deemtan seetee bara na bara taraa namaa ta'e bara miskiina namicha na nama sirra kuffi fira sirra kuffisuu wayyamoo gaara sirra gombisuu wayyaa jennaan gaara sanarra gombisii jedheen fira santu narraa kaasa. Tamaam haa ta'u ani yoo isin walii galtanis yoo isin waliif firoomtanillee ani rabbii kiyya firoomfadha. Rabbii kiyya firoomfadha waan ta'eef sodaa teessan hin qabu. Taarra garaa nyaadhee ittiin dhugu of wallaalu. Waa hunda ni beeka waan ta'eef rakkoollee ni beeka, argatallee ni beeka, gaddas nan beeka, gammachuullee nan beeka. Kanaaf Mahammadii fi Abdi mush walii mallatteessitanii mitiiti. Yoo feetan shaamiza keessaa walii jijjiira. Ani dhimma ittiin qabu walii galuu keessan. Nama gantuu akka keessanii kana isin hunduu nagatta bar isin lachuu nagantanii. Nagantanii bar. Atillee bar Mahamman nagantee bar. Micoo shamtuu san wajjin nagantee barat. Isii. Dirqama maatii kiyyaan facaasetiin isii fuudhuu qabaan. Isii wajji isiitu si duuba jira akkana si godhaa jiran. Itti fayyadami deemeeti isii. Anaa miti. Ish. Dubbatanii nama dubbachiiftan. Akkamiin shakkite jettee maa dhuftee dan gaafan? Hanga kijiba jala deemtee nama silaa duraan itti qabsaa jirtu deemtee harka itti kennitu gadhee namni akka keetii ni jiraare talfuuf nama arrabsuun dhiirummaa miti bar. Eshee maali kun tortoraa mata guddeessa wayi mataa kana sirraa moleessa yoo dhara deemtuun gantu kijibdu. Maal narraa buuftan ana? Ana waa takka narraa buusuu hin dandeessan. Waa takka. Ani anuma. Ani ibsaadha. Ka rabbiin abdatu sanuu. Rabbiin abdadhan ilma namaatii miti. Waan feetan raawwachuu dandeessan. Waan feetan gochuu dandeessan. Garuu yoomiyyuu harka isinitti hin kennu. Akka abditti si jalan shallaqadhu amma ammatti. Humna feete qabaadhu, humna feete qabaadhu. Yoo feete waan yamanta Oromoo yamantana jirtu guutuuf itti garagalchi. Ani siif hin deebi'u. Kalas kana qabadhu. Akkasii hordoftoota keenya rabbiin nan gatu isinii fi rabbiin qaba du'aa naa godha rabbi si biraa jiraatu jedha du'aa naa godha. Yoomiyyuu yoomiyyuu gantuun namni nama kaadu eessa hin ga'u isiniin jedha nagaan naa jiraadha. Bye bye. Mwah. Oromootis.